narraa fagaatte baay'ee na ajaa'ibe homaa jechuu miti rabbi waliif nu numne yoo ta'e atis nama biraa waliin jiraachuu anis kan akka kootii argadhee waliin jiraachuu nan danda'a homaa jechuu miti waan ansi jaalladhuuf nu waliin jiraadhu siin jechaan jiru jireenya mataa keetii jiraachuuf mirga guutuu qabda ani garuu baay'een si jaalladha ture waanan baay'ee si jaalladhuufan akkasiin jedhe kana booddee garuu jireenya mataa keetii jiraattes baay'ee nan dinqu baay'ees nan dhiphisu sammuun koo sin jeeqamu homaa natti hin fakkaatus rakkoon qabu osoo na jaallattee waan akkasiin gootu ture amma garuu waan hundumaa qalbeeffadheera waan ta'eef nan miidhu inni guddaan sammuu fi waan maraafuu qopheessuudha kanaafuu nagattee deemtee jireenya mataa keetii eegalte anis asuman jira jireenya mataa kootii jiraachaan jira amma garuu gaaffii tokkoon si gaafadha deebii isaa qofan sirraa barbaada akka xalayaa koo kana dhageesseen bilbilaan isaa ta'u xalayaadhaan deebii keenya beeksisi jaalallee koo jalqabaa waan taateefani carraa kana siif laadhe kana booddee kaayyoo fakkeekni kee walitti dhufeenyi ana waliin qabdu maal ta'uu akka qabuu fi maal akka yaadde qofa natti himi kana qofan sirraa eega sanaan ala jireenya mataa keetii jiraachuu dandeessa baay'een si jaalladha kana jechuun koo garuu si malee jiraachuu hin danda'u jechuu koo miti addunyaan kun bal'oodha anis kan rabbinaaf godhe waliin jiraachuu nan danda'a kanaaf si yaaddeessin jedhi nagaanaaf ta'e jaalallee kee hawwineedha magaalaa Asallaarra jaalallee koo nagatee gara godina Gujii deeme nagaasaadhaaf Kamna turre nama arraa waldamne njiraanno keenya dunyaarraa ontu dakaatooti loko shakaatu biraa si malee jaalala ni beekaa onneerra si malee jaalala ni beekaa hamarraa Sona jaalatti waadirina deetu dhaabite Obbo jina buute deemta bika feetu Sona jaalatti waadirina deetu Obbo jina buute deemta bika feetu Obduraana dhabuuru buute na yamtu Obduraana dhabuuru buute na yamtu Bikaana ninjirne Okaa oolte bultu duraan dursee siif haa ga'u nagaan koo kanuun ni ramadde karaa dambalii jaalalaatiin akkam nagaadha ani yaada kee malee nagaa kooti fettaalee ayyaanni kee hirriba na dhowwe yeroo hunda waanuma kee yaada fettaalee jaalala keenya yeroo wal fuunee waliin jiraachuu jalqabnerra jaalala mi'aa waliin unannee osoo waliin jiraannu dukkanessite mana yaalaa si geessinan lilmoo torba si ajajamee lilmoo torba kana magaalaa Walanjitii harmee tiyya waliin deddeebitee xumurte garuu dhibeen kun sirraa deemuu hin dandeenye ani yeroo sanatti barumsa barachaa waan hin jiruuf mana yaalaa si waliin deddeebi'uu hin dandeenye kanaaf harmee kiyyatu si waliin deemaa ture ati garuu waanan si faana deemuu dhiiseef akka waanan si jibbee sitti fakkaate jaalleeku jalalan siif qabu kana jedhee ibsachuu hin danda'u garuu maal goona siin gargar ba'uun koo baay'ee na dhiphisa jalleeku ni yaadatta yoo ta'e bara 2002 onkoleelessaa guyyaa 2 amma na barumsaa deemee yoon galu manaa si dhabe baay'ee rifadhe harmee kiyya yoon gaafadhus isheenii abbaan shirfee fardarra kaayatee fudhatee deemee naan jette ammallee boo'ee rifadhe akkuma sanaan gara warra keetii dhufe si gaafannan lakki amaadhaaf miti na waldhaanuudhaaf na fudhatanii jette anis si amaneetan ka'ee gara manaatti gale garaan kiyyas na taa'uu didee humaanatti ammaannana bariisaa sana deebi'ee yoon dhufu akkoon kee reenfa fudhachuu dhufte jette na arrabsite yeroon si gaafadhee galuuf achii ba'u abbaan kee ulee fudhate ati intala koorraa maal qabda kan karaa kanarra marsituu ammarraa kaatee mana kiyya dhufnaan lubbuu keerraa ba'inaan jedhe anis waanan dubbadhu wallaale gara mana kiyyaatti deebi'e reefaasuudhaan yoon mana ga'u miirri kiyya hundi na jijjiiramee ture harmeen kiyyas maal taate naan jette anis osuman boo'u waan na mudateetti meetan isheenis nu waliin boo'u eegalte osuma waliin boonyu na sossobdee dhiisi
ishee qofaa miti dubartiin guuttee naan jette. Angaruu keessi koo si bira jira waan ta'eef fudhachuu hin dandeenye. Yeroon si yaadadhe hunda nan bo'a. Ammas si yaaduu akkattan dhiisuun qabu. Fuulli kee cululuqaan ijji kee inni dooqa fakkaatu na fuuldura deema. Kanaaf si dhiisee jiraachuu hin dandeenye. Maaliif jettee yoo na gaafatte tokko jedhe dubartii waliin jiraachuu kanan jalqabe sirrattidha. Lammata erga waliin jiraachuu jalqabne jaalala ho'atu gidduu keenyatti dagaage. Kana hundaatu keessa koo jira waan ta'eef ani si dhiisee gonkumaa jiraachuu hin danda'u. Addaan baanes waggaa 2 eegga turree booda yoo wal agarru si dubbisuuf jennaan qaanoftee mataa qabattee na bira dabarte. Ni yaadatta yoo ta'e ani daandii konkolaataa iddoo konkolaataan itti dhaabatee fe'uun dhaabachaa jira. Erga guyyaa sanaatii akkati badhee deemuu jalqabdee hubadheen si hordofuu jalqabe. Garuu osoo sin argatiin ammas sababa addaatiin carraan kiyyaa gara mana mala sirreessaa nu deemsiste. Jalleeku waanuma guute keessa ijumaan si arguu ta'uu natti ta'e. Halkanis guyyaas sumatu akka daawwitiin fuuldura dhaabbata. Kanaaf anis si obsuu hin danda'u. Sin jaalladhas. Ati anaaf qabbana. Qabbaneessituu lapheeti. Ati anaaf gaaddisa. Kan jalatti boqotan. Obboleessa kiyya kan waan hundaatti obsu. Ati anaaf haadha warraati. Bu'uura jireenya koo mi'eessituu jiruuti. Xalayaa kiyya xumureera. Hanga jaan wal agarrutti nagaatti. Erkan guyyaa si argeetii kaasee keessi koo boqonnaa argachuu hin dandeenye. Halkan guyyaa suma qofa yaada. Si arguun barbaada. Si waliin haasa'uun barbaada. Ati garuu na dubbisuus na waliin haasa'uufis fedhan qabdu. Fedhan qabdu yeroon siin jedhu akkanani si barbaadu. Beektii follaaltee keen beeku. Garuu akkasumatti yeroon taa'ee yaadu akkuma addunyaa kanarra jiru yoo waan beektu natti hin fakkaatu. Qubanan qabdu. Amma kanoonaaf bariinsiin jechaa jira. Baay'een si jaalladha. Si dhabee jiraachuun natti ulfaate. Kana dura nama biraa jaalladheen beeku. Kana booddees waan hin jaalladhu natti hin fakkaatu. Maaloo kaabonaa koo. Gaaffii jaalala kootiif deebii ka'aa akkanaa kennituun si gaafadha. Miisin jaalladhaa jedhi onnee koo ishee gar malee bobaate kana qabbaneessi sin jaalladha. Kan jaalala keetiin mankaraaraa jirtu Asteer magaalaa Shashamanneerraa boonaa kootiif bakka jirtutti. Kan jaalala gaarii wajjiniin uumamne ji'oota muraasaaf deebinee gargar baane jaalalan siif qaba anabdiin muranne. Silaa maal godhanii kan gargar nu baase akka of abbaa kee maal keessaa argatu yoo nu gargar baane hanga kana godhan jireenya kee gaarii maaliif siif yaalle. Kootu araaramna hundumaa darbine nuti yoo duraatu walumaan jibbine dafii toonaaf kottu ati yaafittaalee. An jaalala keetu obsuma wallaale. Ansi argu malee jiruun natti hin tolle yooman hawwii baa ijumaan si laale. Rabbii si badhaase bareeda uumamaa miidhagsee si uume mudaan qabduuma. Miidhagsee si uume mudaan qabduuma. Funyaan kee gassirri ilkaan kee adaadii fuulli kee ni ifa akkuma daawwiti. Si waliin jiraachuu qalbiin koo hawwiti. Haadha warraa koo Fittaalee Rattaatiif aanaa Adaamaa ganda Gurrajjaa Marmarsaatti kan argamtuufi abbaa warraa kee Tufaa Dhaabiiti aanaa Adaamaa ganda Duwwaa 5 mana mala sirreessaarra.